lambisi. Karena usu arga tani kan gadi ba'u danda'an. Hedduu tu jiraati ijoollee kana maaliif akka kaa'u walitti qabu sanitti walitti hin qabne isaa ijoollee oromoo guddisuu hin argine dha kan nan jedhe malee hammee nyaraachee qabaatee mitan. Is my blood. Kan koo nyaatu kan koo nu guraachee nana maal maaf waa'ee isaa hammee nyasaa yaadan. Kottaa nyaadhaa dhuga. Sito jeje mora. Yayyo oromoo bakka buuna warri influenzarii afaan oromootiin taane jechaadha. Miti sana kan inni jechaa jiru malee raachiiskiin ani akka warri komentaatanii kun na dhibdu hin geeta. Taasikoo nyaallachu. Dubbii ji'a lamaan irraa dubbatame kunuunyuu amma laal mirkaanyinnatii tokko. Dubbii ji'a lamaan irraa dubbatan gaafa soorettiin geemee qabattu eeganii dubbachuun kunuunyuu hagam egaa sinitti tilmaamuun sinitti hin ulfaatu. Ati meeqa guddistee ani immoo kondiishiniin irra jiruun ijoolleen akka ba'an jaaliira. Garuu raacheen infuluweensarii guddaadhaa. Osoo amma gadi ba'ee waa dubbatee nama dhageettii guddaa argatudha. Sinii gala miti keessattuu kan na aarsan maalidha? Uummata salaalee gadi ba'anii akkasitti farda dhugumanii ilma namaa akka horiitti dhugamanii kan barbaachisanii sagalee nuu ta'aa jedhanii warri salaalee warri shawaa jechaa. Malee ani hammee nyaraati shabaa tokkoon qabu garuu bakka saba kana miti kan nu guddiseen bakka isaan bira dhaabbachuu qabnutti isaan bira dhaabbachuu qabnadha kan inni jechaa jiru. Waa'ee sabaatiif kan inni lolaa jiru baay'ee ta'uu wayi. Malee dhimma dhuunfaa biraachii waliin hin qabamu. Akkaataan isittiin hubattanii illee dogoggora isinii galee sirreeffamni isinii yookiin hubachiisni isin barbaachisaan. Inni maafi uummata salaaleetiif sagalee hin ta'ini. Ijoollee Oromoo akkuma kan guddisutti maaf ofitti qabee hin guddisini. Kan inni jedhe malee rakkoo biraa yookiin rakkoo dhuunfaa raachirraa hin qaban. Isinii gala miti. Kanadha. Ani barga akkuma nama kaanii akkuma nama tokko miira keessa galee gaafa geema isaa irratti lullanii viidiyoo hojjadheefiin jira. Akka wanti gosa guddaa guddaa dhaqxan ilaaluu dandeessu. So akkasi. Ilma saba waliin akkasitti sooshaal miidiyaa irratti wallantinii jechuun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Akka nama barateetitti waan waliin dubbattu. Kallattiidhaan waliin dubbattee waan dhiifama gaafadhaan. So sorry. Sirriitti dhiifama gaafadhaanan. Yoonani wanti nani dubbadde kun qaame booda nyaanna. Yoonani wanti dubbadde kun personaalii kee tuquufte akkasitti yoo hubatte jechaadha. Dhugaa waaqaa dhiifama guddaa. An kan hin dubbadhee ijoollee Oromoo ofitti qabee guddisi akkuma ijoollee kaan san ofitti qabdee guddisuu sanittidha kan inni jechaa ture. Siigala miti kana taargeettiin koo. Jaal fadhii loonii yuus hin jedhee bari. Ignoor na gochaa jirtu jettee hin galtee ibsishaa fi jaal fadhii loodhaan jechaadha. Muudiin irratti qabatu tadhaqqaaqqastanii ani mucaa keessanii miti wanna jirumaaf natti himne. Naan maal siin jedha jaal fadhii loon? Ati ammaa fi amma namni na bira dhufuu jalqabnaani amma fammasnaani ani duratti gaafan sitti erguu diiklaayin irratti goota. Kana kan inni jechaa jiru sii galee. Malee rakkoo dhuunfaas irraa hin qabu. Nan beeku sin beeku. Nan beektu sin beekuan. Sii gala miti. Ijoollee taalantidii ta'an yoo guddisni rakkoo maal qabaadha. Bakka nuti yeroo mara sooshaal miidiyaa infuleensarii miti. Yeroo mara nuyi tiktaakarii miti. Yeroo mara nuyi dhaabbanna amma irra jiru kanarra miti kan dhaabbannu fiizikaaliin keenyarra jijjiiramuu danda'a. Kondiishiniin jireenya keenyaa jijjiiramuu danda'a. Isinii gala miti. Garuu ammaan tana yoo dhageettii qabnu tana sooshaal miidiyaa infuleensarii yoo taanee jirru tana itti fayyadamnee warra nuun bakka bu'u. Osoo baasaa dhufnee bareedadhaadha kan inni jedhe malee rakkoo dhuunfaas irraa qabaadhee. Akkasitti waan an dubbadhe yoo sitti fakkaate dhiifama guddaa dhugaa waaqaa lafa. An nama takkatti akkasitti gadi ba'ee dubbadhee hin beeku. An nama arrabsee hin beeku. Even viidiyoon irratti hojjetamuuf illee akkuma isiin hin jedhu deebiidhaadhee hin beekan. Taargeettii koo ajan beekuuf waan an dubbadhu ajan beekuuf jechuudha. Irra deebi'ee korreekshinii ilaachuun irraa hin eeggamu. Kana garuu
أورومو والتي نافا بيكتي كانا that's what I'm saying كانكو إلا لا إنافا نمتو أمان جرتو سوتة إيه چالا أما غافانا ني جيما قبلو غادي بأي دوبي جي ألم أرى جيتان جي ألم يا جي ألم وانا كسي لأرغا وان كان روبان ني إما كان روبان ني هر إرغانا ني جيمي قبل غادي بأي نروباتو يو سيني قادة ميتي غارو وانتنا نروبات ديكون أغس انتني تارغيتين كو واسي هو واشي سودو وال واهو واتجر ايدي كانينا نيادي سيغالي مالي أكا دكسيتي لي باتي مال جتي مال جتي ترغمي برا فغطو كانا ميتي أكسي تاكا يادو آج سيغول إفغارو إفما كتا يعني انتلا هما كي يادو متي كشتي كو كتي نيجي أنا نغم مجيزة غارو ijoollee guddisuun barbaachisaa dhoof jalatti selfishii ta'uun bareeda miti obboleettiisarraa maal fuudhaa maal fuudhaa noo waa tokko maalirraan fuudhanii waa'ee obboleettiisa maal aawuzi billaa mana sheexaanirra jiru arannaanta waan hin taane dubbatinaadha dhageetaas By the way, I'm a malakan with the big two. Aniga Pasani, Isin, Isan Lala, Isan Jalatayin, a gifatature, or almost over Isa, Kalesa Jitan Juru. Eh? Kalesa, Jesus. Isamem. By the way, I'm a malakan with the big two. Social media can adapt if a kissum malakanama basu. Uga and Yoki, a kinsin in Juru. In Fakesi Tutanan, Sanas Sanis in Faka Tutanani. jiraachuun dandeessu sabnumtati falmituuf kun gadi ba'ee suura kee galabbataan dhugaa waaqa hubannoo dhuma tokkoon barbaadan maaliif irree jedhaniitoo gaafachuun fedhanii soo normaalii jiruu kee jiraachuu duwwaadha kan sirraa eeggamu kana kan inni hubadhe isin irraa akshuwalii komentaatarota irraa jechuudha maaltu ta'ee ati ofii jiraadhu fakkeessu maal godhare yaa ofii kan jiraadha kanaaf kan inni jechaa ofii goessa booti keenyatti deebina jirta